السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم هردو في توتافي دعوتو تيجي تو بيجي كمالابي نجاها كبدو علي نجاها كوتي قالت ربي هرى فيديو تنخي ستي أبليكيشنو تلما ببريدو تكا تنكا نسين جمع جيستون أسين جرسيسا نهردو فا سندورا جرو وري حنجا هراتي شانال يوتيوبي كيا سبسكرايب جوتني ما ملا هنداني سبسكرايب أكا جوتن كبجاني نسين جافدا سبسكرايب جوت شوراف يوتيوب خيسان رني سينتو كمالا بيجتني ارغا بري سيتن بودا اسا كانا تسيني دو فاجتشو كاناف ادو سبسكرايب بيجتو تن التا كاني جوكاستو وغونا فيديو تكا قدي سي بتلتا كيسين برا جوف علرمي تملتو علرمي تن التا كوني جوكاستو سنة بودا نوتيفيكيشن يسيني فدو فاجتشو كاناف على كانا نغرا فايدم تن غمانو مان كبجاني سينغا فدا غرا برنوتي تشحراتي هادي بينو برنود نهتا نمي بلاي ستور اخي نرسي نجل كبا مي ابلكيشن نكن مال فاكتان ولين الى الله فايدا يساني سكسو ميجر بلاي ستور اخي نرى يرغسي ني ابي درا لالو رف غالار يدو جلو كن رتي جوكاس كان بودا حالا كان انو رفا غرا قدي تبودان كنو إساكنا رتي جوكاسنا سنة بودا بلبل اخي نرتي داولود غقورا نايجر فايدا نابي كان ماليو جتن fotoodhaan yookiin suuraa bilbila keenya keessa jiru haala nu gammachiisu tokkoon ilaaluudhaaf haala babbareedoo gosoota garaagaraa ta'aniin ilaaluudhaaf nu fayyada jechuudha. Mee walumaan haa ilaallu open jennaan. Kana booda egaa suuraan isin bilbila keessan irraa qabdan hundi isaa isinitti isinii dhufa jechuudha. Kanaaf irratti cuqaastu. Wagguu isin irratti cuqaastan haala kanaan isinii dhufa jechuudha. Suurichi kun ufiin akka deemu gochuudha yoo barbaaddan asitti mallattoo kun viidiyoo tana cuqaastu. Sana booda suurichi dhiifama itti adeemaa jechuudha. Kun haala argitan kanaan ufumaan adeemaa jechuudha. Haala kanaan ufumaan adeema. Gosa biraatti jijjiiruudhaaf ammoo gosti kun yoo isin dabbare yoo isin itti toluu baate jechuudha dhiifama. Ammas asitti tuqaalee arfan tana cuqaastu. Wagguu isin cuqaastan kun haala kana gosa biraatti isin jijjiiramaa jechuudha. Isin harka keessaniin haala kanaas ooftanii ilaaluu dandeessu kun haala kanaan gosa kanatti isin jijjiira. Ammas asuma tuqtu gosti kunis yoo isin itti toluu baate mallattoo arfan kana wagguu tuqtan kun ammas gosa kanatti isin jijjiiramee jira jechuudha. Kun haala kanaan. Waaw! Baay'ee namatti hin tolu. Ani hedduu takka natti tole garuu. Ammas kunis yoo isin itti toluu baate ammas asuma cuqaastu. Ammas gosa kanatti isinii dhufaa jechuudha. Waaw! Ana hedduu takka natti tole garuu. Haala kanaan suuricha yookiin footoodhaan bilbila keessa jiru haala isinitti toluun ilaaluu dandeessu jechuudha. Ammas baay'eetu jira. Kana cuqaastu. Kana booda haala kanaanis ilaaluu dandeessu. Ammas isuma kana cuqaastu. Kun akkuma argitan gosa babbareedoo ta'an kanaan ilaaluu dandeessu. Ammas kunis yoo isinitti toluu baate tuqaa arfan kana wagguu tuqtan haala kanaan isin jijjiiraa jechuudha. Kanaaf haala kanaan proses biraa isin hin gaafatu haala kanaan irraa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan faayidaan isaa kanaa jechuudha. Waaw! Baay'ee takka namatti tola. Kanaaf haala kanaan irraa fayyadamuu dandeessu haala kanaan akka isinitti tolutti ilaaluu dandeessu jechuudha. Gara appii lammaffaatti haa dabarru. Ammas Play Store makeenya irra iseennaa jechuudha. Play Store keenya irra erga seennee booda iddoo sarchii kanarratti Play Video for fun jennee barreessina. Kun haaluma asirratti argitan kanaan play video for fun jettanii erga barreessitan booda jalqabarratti isinii dhufa jechuudha. Kun akkuma argitan isa kanatu isinii dhufa. Faayidaan isa kana ammootu nashiidaas ta'ee sirboota garaagaraa altakkatti viidiyoo afur ilaaluudhaaf isin fayyada jechuudha. Altakkatti viidiyoo afur ilaaluudhaaf isin fayyada. Mee akkamitti kan jedhu walumaan ilaalla. Open jennaan. Kana booda haala kanaan nuuf dhufa jechuudha. Kun iddoon viidiyoo afurii bahee nuuf dhufa. Mallattoo pilaasii kana cuqaasa. Sana booda asirratti mallattoo viidiyoo kana cuqaasa. Asitti kun isinii dhufa CD card yookiin storage jedheeti isinii dhufa.
Kana booda bakka sirbi keessan jiru yookiin siidaan keessan jiru ilaaltu. Mee ani amma telegiraama keessan ilaala. Kunoo amma isaas hin ilaala. Irrattiin cuqaasaa jechuudha. Yogguun ani irratti cuqaase taphachuu eegala kunoo asitti. Ammas as dhufee kan asii irrattis dabaluudhaaf ni cuqaasa. Asumaan dhufee mallattoo viidiyoo kana cuqaasaa jechuudha. Hanga bakka nashiidaan kiyya yookiin sirbi kiyya jiru san gahutti. Ammas san bakka inni jiru isintu beeka bilbila keessan irratti. Kana booda irratti cuqaasa galchee jechuudha. Ammas ni dhufa bakka kunu. Erga dhufee booda ammas ni barbaada irratti gashaa jechuudha. Ammas asis ni dhufa mallattoo pilaasii kana dhaawa. Ammas kan jiru ilaaleetiin gashaa jechuudha. Kunoo haala kanaan al takkatti afur ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan akka irraa fayyadamtan kabajaan qabaa jechuudha. Al takkatti viidiyoo afur ilaaluu dandeessu. Kanaaf haala kanaan galchitanii irraa fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf barroonni keenya kan har'aa kana fakkaata. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagahannaaf tura. Garuu wanti isinitti dhaabbadhu viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer gochuudhaan akka irraa fayyadaman gochuu ni dandeessu. Akkasuma gara peejii tiyaatti namoota hiriyaa keessan ta'an invaayit gochuudhaan akka itti affeertan takkooti. Hanga sagantaa biraatti walitti deebinuti nagahaaf naaf tura. Ani kan isin wajjin ture Kamaal Ibraahim peejiin too Kamaal Appiidha. Nagahatti.